harkafuna dawotto tar dagefetto te kenya kun media kesen qaanqee show torban torban in tora satellite gedabli summa facebook youtube in kanisim breges saganta gingilchaati gingilchaan kenya harra marsa afurtemishanafa guya harra kan qabate kan sini dia te journal tich kun qatalen kesen habtamu lamuti skannen saganta kenya faratatan yojiratten youtube channel kenya subscribe pigochun qubo olkasu yadanu berresu indegetna sininjena akkasumas video kenya irgan kenya yosinati tolte riyota kesane ojin wali qodu hindegetna agatumura saganta kenya tin walin ta akan sininjedu kun Gingilchaa kenya marsa afurtami shanafa guya harra kabadde isinif diyaadde kana kuma beka mu sponsor kenya kabaja waggoot kun saddeeti olif oti abukaatummaa amanamummaa fi qulqullinaan hojjechuun maamloota isaa biratti beekamtii fi jaallatamummaa guddaa kan gonfate goobanaa inda asoseet waajjira damee magaalaa shaarlet noorzi keeroolaayinaatti banachuu isaa gammachuu guddaan isiniif ibsaa dhimma balaa xiyyaaraa dhimma balaa konkolaataa dhimma maatii dhimma immigireeshinii akkasumas dhimma yakkaa yoo qabaatan yaaddoo tokko malenu kunnamu dandeessu lakkoofsi bila keenya tokko saddeet goobanaa 5 yookaan tokko saddeet afur jaatamii lama soddomii ja'a iddami shan irratti yoo bilbiltan nu argachuu dandeessu odeeffannoo dabalataa fuulli websaayitii keenya www.goobanaa-lo .com ratti nukunna mudandesu gobana enda associates gobana enda associates gudday singalate fan saganta kenya guya harra sponsor gochu kesani galata gudda qabdu hawasni kenya biya america magala fetan state fetan kesa yojratan abukato yo barbadde wanto konni patina mutanno wagga kuda saddeti olqabu waye bala konkolata bala tiyara imma immigrationi imma mati yakka kami fiyu gobana and the associated bilbila la cops bilbila sani tokko saddeet gobana 5 yokis tokko saddeet afurja alama so domija didemishanin bilbila fi odefanno dabalataati full website sani www.gobana-low.com Gingilchaa kiyya harra marsa afurtami shanaffa furaddeedu fettoton hinchein dura akkuma mootummaan TPLF angorra kufte agaasetti galteen mummichi ministeera haaran Dr. Abiyyiin angootti dhufanii dhaaboleen Oromo biyya alaarra biyyatti galanii gaaf tokko walgayiif wal waaman jedhan walgayiidhaaf gaafa wal waamanii bakka bu'aa isaaniitu dhaqee bakka tokkotti wal ga'anii waa'eedhuma Itoophiyaa kana waliin mari'ee turan adda bilisummaa Oromo kan bakka bu'ee dhaqee obbo Daawit Ibsaa jedhan. Dhaabo ODF ammallee waan jiranitti hin fakkaatu dhaabo ODF immoo kan bakka bu'ee dhaqee obbo Leencoo Lataa jiran walabummaa Oromiyaa immoo walabummaa jiru yeroo sanaa ergasi booddana kana immoo maqaa jijjiirataniiru maqaama jijjiiraa oolu isaaniin immoo kan bakka bu'ee dhaqee jiranaal kabaal galchuu jiran bakka tokkotti wal ga'anii waa'ee Itoophiyaa mari'atu jiran egaa akka angafummaa kana obbo Leencoo Lataatiif jalqaba kenname obbo Leencoo Lataa gaafuma aasaa jalqabu Itoophiyaan xannachaa. Annacha kana garuu fayyifne Itoophiyaa isee dheengaddaa Itoophiyaa isee harraa otoo hin taane Itoophiyaa haaraa ijaarree sabdaneessummaan kan keessatti mul'atu mirgi Oromoo kan keessatti kabajaa argatu kan Oromummaan keessatti urgooftu ijaarrachuu dandeenya kanaaf xannacha kana fayyifachuu dandeenya jedhanii gaafa haasaa jalqaban obbo Daawit harka ol baatan jedhan jaalleleencu xannachi kaanseriidha. Kaanseriin hin fayyu muruudha qorichisaa kanaaf yeroo itti teenye xannacha fayyifnu hin qabnu xannacha sana muruutu nurra jiraataadhaan jiranaal kamaal galchuu carraangee jiranaal kamaal galchuu isuma asii jalqabanii jiranii kolfa isaanii ergii gad lakkisanii booddee ilaala jaarsolii wallaggaa waliigaluu hin dandeenye
bagalasa manasari saniga defudani. Wanum isinjetan kunna navingalle. Wanja lelenjo jerus, wanja ledawi jeru kuris navingalle jeran. Akasiti walgeichi, halakan awalgeichi adam fache. Afan addahas awali geludatamani. Utu walinggalin walgeichi kasumati diga medam beran. Dagi fotota kenya Gingilchaa kiya marsa afrutemi shanafan guya harrak abadde isini biade. Wanti sen ratit iye fatu imala mumichi ministera Ethiopia Dr. Abiyid. Iyo oromia tigoratana kasumas itanan sani obodam mak emokonun. Gifti duren hati warra Dr. Abiyid ade zinash tayacho kasumas itanan presidenti nanun oromia fi. Ogganonni gurgudda bilciginna gara iya oromia tigegesan kana harra wali nilalla sagantan isanif magala hambotti qopaye kesatimmo artistoti kenya baye akanjalle nuf kabaja gudda qamnufi cala bultumetif tsaggish tsaggay dendena waltajirati cd kesa ka tanu shubisatrani sirba zayne tokkotu baye lepenu frote isekanan isini tabachise yadaguya harra qamnutti wali dabarra biye kese jirtu namoonni meesha tabatan saxophone bass guitar lead guitar keyboard tabatan heddu qabna masingo guitar akkamittin biye kese sirbu ndandeenye meesha dan kaseti kese kese ne amkun kawaja mumiche ministera fundrotti akkamitti wana kasigot kada yudisa wanto kun si tigadde garu akka hiriyati akka namakaata gurito ko kese jirutti wan silautu akkas gochu qabden jere sin ratti yarto ko tojer chala raf agish nege fatu hace ergio bradam ne wagato kontane hambotti dadalatte hace ni hambotti awalamtes matinsa waya gadda waya gurrachelle wor isajalatanif matinsa mona of rambafde tsaggishadimo erguma hacen woregame yerolam mafakeedi kanatte wallisa yertu waltaji gudda kana fakkatu ratti hirmatani waltaji kana fakkatu ratti carra argatani hiriyota hace turtan walin turtan yeroba ye gafa wal gaina dadda gegefamu gotota nubra wore gaman yadachu dafi daqiqa tokko bille namni mata gadi qabate yadata insirbina sinin jechuf miti jirenya kesan sirbun yo sirbitam mallaqargattu mallaqicha injiratu ante evi insirbina sinin jechu ndendo garu carra mayki argattan kanatti hiriyaki sinin goota kenyaf qali kenyaf yadanno sammu gona itani leutu mayki du maqabdan kanatti gargaram tani goota ne tute kabaja guddar gatu turtan attani awala sara takas shub sura akawanti tokku wanta kuntane tisi tadagame mati intisa made ngadde walina ce wujin attani mati sa dubistani harragaru gaddar jiru maltu tadagame sirbuun keessa rakkoomiti yaadannoo sammuu yoo gootaniif garuu sekendii muraasaaf gaarii ture gara fuula duraatti garuu sirreessitu jedheen abdii qaba ki yamarsa afurtami shanaffa guya harra furadde dufe oson indar bindura dura durse tun saganta ko injel kabin itti ana presidenti nanno oromia
obbushimallis abdiisan galateeffachuu barbaada innis lafa ol ka'een galateeffachuu barbaada maaliif waanan kanaan dura yoo xiqqaate bakka sadii bakka furutti waa'ee isaanii haasee isaaniin qeeqaa ture dichi kun isinirraa in eegamu obbushimallis akkasumas muummichi ministeeraa warri har'a ta'anii jibbiinsa isin barsiisaa jiran kun warri har'a isin gorsuudhaaf isinitti marsanii jiran kun warra biyya alaa kana keessatti akka adda addaatiin oromoo addaan qooduudhaan beekame warra siyaasaaf politiikaaf aangoof wallolaa turetu har'a ta'anii jibbiinsuma dhaaba tokko isinitti maa oolu isinimmoo gadi sana dhaggeeffattanii gadi baatanii maqaa dhaabni hin qabneef warra shanee warra maalii jettanii kanaan haasa'aa jirtu kun isinirraa in eegamu dhaabbachuu qaba jedheen isaaniin komachaa ture imala isaanii ammaa keessatti garuu jijjiiraniiru obbo Shimallis kanaafan galateeffachuu barbaada kanaafan ulfin argadhaa isiniin jechuu barbaada waldhaga'uun akka kanaa jechuudha bakka kana gaafan taa'anii obbo Shimallis Abdiisaas ta'e namoota biraas ta'e Dr. Abiyyiis ta'e obbo Taayyees ta'e Jaalle Marroos ta'e obbo Daawudis ta'e obbo Leencoos ta'e an eenyuun xiqqeessuuf bakka kana hin taa'u eenyuunis na ergatee miti dhugaa Oromoon dubbadha haqa Oromoon dubbadha biyya alaa kana keessatti umuriin an Oromiyaa jiraadha caalaan biyya Faranjii jiraadha siyaasaan wal dhabuun jira wal xiqqeessuun hin jiru wal salphisuun hin jiru dhagaa walitti guuruun hin jiru akka siyaasaatti garuu atakaroo walitti qabatanii wal falmuun ni jiraata kanaaf isinis akka kanatti yaadaa jireen muuxannoon asii qabu kanan isinitti haasa'aa ture yeroon kana haasoo namoonni na deeggarre namoonni yaada ani dubbadhe hin furanne tarii hin jirtan ta'a gaaf tokko garuu isiniif gala har'a qobaa dhaabbadheen qobaa koo falmachuu hin danda'a yeroo baay'eetti garuu namoota horachuu hin danda'a siyaasni keenya siyaasa jibba keessaa ba'uu qabna siyaasa maqaa wal xureessuu keessaa ba'uu qabna siyaasa akkasumatti maqaa waliin moggaasanii maqaa gadaantummaa qabu wal xiqqeessanii walirra tarkaanfatan kana keessaa ba'uu qabna jedheen yeroo baay'ee haasa'aa ture kana namoonni baay'een hin furatan maaliif hin furatan sababii hin furanne sanarraan immoo daandii inni deemaa jirurra yoo ta'e deemuufi baattee xawal walleeraas hin jedha kaayyoon qabuus hin jedha bishaan gabateerraas hin jedha kaayyoodhuma kootu isa kanaa jechuudha. Bara 2004 akkuma biyya Kanaadaa kana dhufee magaalaa Torontoorraan magaalaa Winnipegitti gale. Magaalaa Winnipegitti gaafa galu sagantaa tokkotu waggaa waggaatti gaggeeffama magaalaa Winnipeg keessatti. Hawaasni magaalaa sana keessa jiru biyya addunyaa kanarraa dhufanii hawaasni magaalaa sana keessa jirutu sagantaa yeroo itti aadaa isaanii mul'ifatanii sagantaa torban tokkotu jira. Isaan kana keessaa Afrikaan biyya 24 waltajjii tokko keessatti sagantaa qopheeffata akkasumas immoo warri adda addaa warra akka hindii chaayinaa biyyuma feetan yuutaasanii sagantaa mataa mataa isaanii qofaatti qabu Afrikaan garuu biyyi 24 kun kan qofaatti qabu Oromoodhaafis carraan yeroo jalqabaatiif kenname Oromoonis akkuma biyya tokkootti qopheeffate Itoophiyaanis jira Eertiraanis jira Keeniyaanis jira Ruwaandaanis jira Ugaandaanis jira Saawuz Afrikaan Zimbaabuween biyya 24 sagantaa bakka tokkotti qopheeffate. Oromoodhaa gaafa carraan kennamuuti namni obbo Gordoo jedhamu tokko hawaasa keenya keessaa hojjetaa har'allee as jira magaalaa kana keessa waliin jiraanna obbo Gordoon kun dhufanii ijoollee Oromoo walitti qabee akkan aadaa barsiisee sagantaa kanarratti hirmaadhu dirqama natti kenne. Tole jedheen dirqama kana fudhadheen ijoollee durbaa fi ijoollee dhiiraa walitti qabneen dargaggoota ijaarree dargaggoota kana aadaa shaakalsiiseen qophii kanarratti hirmaachuudhaaf deemne. Aadaa Oromoo naannoo 6 qopheeffadhe. Naannoo 6 kana keessa torban tokkoof sagantaan kun gaggeeffama guyyaa guyyaatti aadaa lama dhiyeessina har'a yoo lama dhiyeessina bor lama dhiyeessina iftaan lama dhiyeessina guyyaa isa arfaffaatti immoo isa kanaan dura dhiyeessina sana keessa deddeebineetu aadaa keenya dhiyeeffanna turre jennaan dura ta'an hawaasa keenyaa xiqqoo rakkoo qaba eenyu wajjin rakkoo qaba warra dhaaba adda bilisummaa oromoo kanaa wajjin rakkoo qaba guyyaa sadaffaa keenyarratti aadaa oromoo. Naannoo 4 xabannee kan naannoo 2 nu hafa sana xabachuudhaaf kan jimmaatii fi kan wallaggaa xabachuudhaaf bakka waltajjii sanatti argamne erga kan jimmaa xabannee kan wallaggaa dhumarra xabachuudhaaf nu ijaru dura ta'an hawaasaa natti dhufeetu amma maal sirbuuf deemtu naan jedhe amma waan sirbuuf deemnu yennaan aadaa wallaggaatu nu hafe kan wallaggaa sirbuuf deemnaan jedhe. Ijoollee kana kan gaggeessu akka dura ta'atti ta'e ana waan ta'eef yeroo hundumaa anis wallaggatti dhadhadhadhe waan ta'eef sammuu ijoollee kanaa keessa immoo namoonni waan adda addaa ka'anii waan jiraniif ani yeroo hundumaa sagantaa kana kan aadaa wallaggaa dhumarran godha maaliif aadaan Oromoo kan Jimmaas taphatame kan Arsiis taphatame kan Harargees taphatame Oromootu keessatti mul'ata malee ganda tokkotu keessatti mul'ata miti sammuu akkasiin qabu dura ta'an hawaasa keenyaa kuni.
sirba isa dhumaa kan wallaggaa sirbuudhaaf iyyaasee sirbuudhaaf gaafa jennu dhufeetu hin taphatinaa kanaa nuun jedhe. Maaliif hin jedhan sirba jimmaa amma taphattanii buutan kana akkas hin taphattan barbaadu warri Afrikaa naan jedhe. Kolfeedha siin jedhe. Kun yaada sammuu kee keessa jiru malee ilaalcha sammuu kee keessa jiru malee uummati kun wallagga jimmaa Arsii Baalee addaan nuun beekanii. Kan akkasitti bariin jedhan kutu dhaqeenyi si dubbisiisa yoo barbaadinaan jedhe harka na qabee beezimentiidha lafa itti shaakallu addaraashi galmi isaammoo gubbaarra jira waan ta'eef isteejiirra ergi achi ol na baasuu keetummoo amala kee nan beeka hin loltanaan jedheetu deemiinaan jedhe. Edaa biyyi 24 achitti taphatan kana keessa alaabaan 23 fannifamee jira. Alaabaan achirra hin jirree alaabaa keenya tokkotti duwwaadha. Alaabaan Oromoo hin jiru. Oromoon alaabaadhaan hin mul'annu. Dura ta'an hawaasa keenya alaabaa akka baannee dhannus nuun iyyamu. Nuti sammuu keenya keessa wanti jiru warra sanatu alaabaa hin barbaadutti beekna. Edaa alaabicha kan hin barbaanne dura ta'an hawaasa keenya ture. Dura ta'an hawaasa keenya alaabicha hin jaallatu. Achees gaafa aniif inni wal dhabnee achees gaafa deebinu tiishartii alaabaan uffadhee jira. Alaabaa kana baasitamoo mooraa kanaan si baasa naan jedhu dhufe. Alaabaa kana hin baasu situ mooraa kana keessaa ba'an jedheen. Akkam akkam dubbattaa naan jedha akkasuma sitti dubbadhaa jedheen alaabaan kun dhiiga ilmaan Oromoo meeqaan dhufte ofirraan baasuun jedheen mooraa kana keessaa situ ba'aan jedheen. Ijoolleen dargaggoon waliin jiru nama 10 olii agartee aarte baay'ee. Isa aaran kana aarii namicha kana sirba isa dhumaa taphachuuf deemnu daqiiqaan muraasa fe ijoolleen gadi fiiddee konkolaataa isa keessaa alaabaa fudhattee dhufte jechuudha. Inni tiishartii qabu tiishartii isaa uffate. Inni alaabaa isa guddaa qabu isatti lafa haxaa'an kana cabsanii alaabaa itti hidhatanii dhufan jechuudha. Alaabaa keenya furannee waltajjii irra ol baane. Haala kanaan uummata keenyas gammachiifne uummati Afrikaa sagantaa kana daawwachuu dhufe uummanni adii uummanni addunyaa nutti gammadee Oromoon tokkoffaa ta'ee ba'ee galee jechuudha. Sana duwwaa miti waggaa 3 taphanne waggaa 3 Oromoon tokkoffaa ba'aa ture. Waggaa isa taanutti xiiqiin na qabate. Xiiqii maaliif alaabaan Oromoo achi keessaa dhabame? Bakki itti taphannu galmi suni ol dheeraadha wanta ta'eefi akka barbaadde alaabaa ol yaabbattee fannisuu hin dandeessu. Forkiliiftii waan jedhamutu jira isarra yaabbatteeti alaabaan kan fannifamu. Osoo sagantaan sun hin jalqabin guyyaa tokko fuuldura aarii kanarraan kan ka'e alaabaa Oromoo fudhadhee mukatti hidhee dhaqee forkiliiftiidhaan akka isaan naa fannisan godhe. Waggaa isa taanutti biyya 24 keessatti alaabaan Oromoo fannifamte jechuudha. Alaabaan Oromoo har'a addunyaarra guutee jiru kun jechuudha. Haala kanaan xiiqii keessa nu galchanii akka hojjennu nu godhanii waggaa 3 walitti aansinee magaalaa Winnipeg keessatti shubbisnee Oromoon biyya 24 keessaa tokkoffaa ba'ee darbaa ture. Alaabaan keenyas alaabaa biyya 24 gidduutti fannifamte. Aarii keessa nu galchanii xiiqii keessa nu galchanii akka hojjennu nu godhanii jechuudha. Namni akkas na fuuldura dhaabbachaa ture suni waggaa 50ffaa Dr. Alii Birraa magaalaa Minnesotaatti qopheeffame irratti bara 2013 fakkaata anachitti afeerameen waltajjii irratti sirba tokko shubbisee anaa gadi bu'aa jiru natti dhufee na hammatee dhiifama na gaafatee ati nama cimaadha jedhe. Yeroo sana yaadattaa si fuuldura dhaabbachaa tureedha. Garuu har'a bakka feete sana bakka hawwatu sana geesseetta. I'm proud of you naan jedha jechuudha. Waggaa 9 booddee. Kanaafi waanan har'a haasawu waanan har'a gingilchu waanan har'a waltajjii kanatti gadi ba'ee dubbadhu kun namoota tokko tokkoof hin liqimsamu ta'a. Namoonni tokko tokkoof hin fudhatamu ta'a. Kanaaf bishaan gabateerra kaayyoo hin qabu achi jedha gaararraadha jechuu dandeessu kaayyoodhuma kuutu isa kana. Kaayyoon kiyya oromummaa walitti urgaa'u. Maqaa wal xureessuu keessaa ba'u maqaa wal hadheessuu keessaa ba'u poolitikaadhaan garuu wal fuuldura dhaabbachuu poolitikaadhaan wal coqqolu biyya amma keessa jiraachaa jirru kana keessatti kanan baraa jira kana hubachaa jirra waan asitti barre kana hojiirra oolchutu nurra jiraata. Yeroon kana godhugan eenyuun xiqqeessu eenyuun salphisu eenyuun ol kaasee eenyuun gadi buusu baddanan jiru. Jijjiirama haasaa obbo Shimallis keessatti argee jalqabarratti ittiin galateeffadheen haasaa isaan magaalaa Amboof magaalaa Dambalalootti godhaniin xiqqoosee isiniif taphachiisa. Ergamtoonni juntaa har'a Amboorraa giddu gala qabsoo Oromoorraa ergaa tokko isiniif dhaama. Lamuu waanjoo gabrummaa keessan uummata Oromoo irratti maqaa Oromootiin fe'uu hin dandeessan
abadan kunirawatam warri anamale jedan warri waggadi demi torbanu nyatanis isani fimo warri fardatanis lachu ummani kenya motumman kenya tarage karati galcha jerawantef bagagammadan sinin jechun barbad ammas mala daddatin maqa daddatin tofta daddatin waantota dadda dawo godachudan ummata kenya qodudaf hire nuarka gale nuarka basudaf dubatti nu debisudaf tiyefatanu jechajur kanafan gale to martin jere no boshimedan hasa sana mahasan kuni hasa daba siyasatif isan giddu wanjuru maqan no ne goro akade ngadda maqawli moggasani worrakasi worramalo wanin jenneban galatoma e ngaddati isa jibbakana kesa ba uqamna maqawlitti moggasina maqasanin qamne hinkenina fi amma badade ne jedamu maqan sani opidio injirina maqan sani worana bilisuma oromoti chane injirina de chanture sana kesa wambatani fan galatoma sinin jire tokkumu wanti baaje garana yata jira akata itti ummanni dambidello obboshimallisin simate simannan obboshimallisif godame akkasan gara wal tajjitti baani haasa godane fi ummanni dambidello hala kanan simate gara oromia kinnin eisa mestadader atoshimallis abdisa yenkwande salachu malektna ye eletun digwe kibir ingidan digabzunnin baakbrot obboshimi agartemiti ummanni dambidello jaharsi jahartin dargaggeesi dargaggoon lafakaane kaataasaanitti sinsimatan yeroo sin gara waltajjiitti deemtan ummata kanaga kurbaasin engadda badaa salaattaniif ummata kana xiqqeessaa jiru warra bunoo jalatti guddate ilmaan mishinerii warra numalee warra maalii gurbaa jedhee warra kana arrabsummoo engadda badaastan ummatichi garuu akkasii sin jaallata boshime kashalabbeesin engadda badaastan garuu warra kana xiqqeessa warra kana salphisa warra kana arabs warra kana chaanqillaajir warra kana maqaaturu yesechudo akkatti ummatichi garu kabajaasaniif qab jaarsi biya lafaqe harka walitter kutees insimata boshime kanaafan eengadda isinitti aare gingilchaa ki marsa afurtami lemakeset baayeen kanin siitti gadde ummati uto isin jaallatu isa ummata kana xiqqeesu gaafasin badaastan jechu koto boshime amma yudi faman gaafanne waayisanaatif gurbaa kashalabbe akkasiisana sin badhaasuun keessan dogoggora guddaadha ummata hamma kanatu siitti gaddaa jechuudha kashalabbe tokkittii badhaasuu keessaniin bu'aasiin irraa argattan hin beekonnaafi sin galu ummanni garuu akkasitti sin simata ummata namittiin sun xiqqeessitu garuu waan tokkon immoo sin irraa hubadde gammachuun qabdan gaafa dhattanii waltajjii irratti haasoftanii magaalaan buutiif haasaasin achitti gootaniifi haasaasin dambilellootti gootan gidduu waan gaddi ta'u wayitu jira maalitti akka ta'e hin beeku fuula keessa irra gammachuun hin jiru mee isa magaalaa dambilellootti haasoftan waliin ilaalla obbo Shime deemina waluman turra kabajamtoota abbootii gadaa keessummoota hawwan siqqee hundi keessan asitti argamtan hunda dursee dukkanni darbee dukkana keessatti ifalaalaa turre san dhandhamuu yerootti jalqabne kanaan baga rabbi nagaan nu ga'e baga waaqayyo nu milkeessa isinin jechuun barbaada gammachuutu isin irra hin jiru obbo Shime maal akka isin taasanii wallaale magaalaa dambidelloo haasaa banuudhaaf gaafa gara waltajjiitti dhaqanii baay'ee mirqaanaan qabdan fuula keessa irra mirqaanaan hin jiru haasaan keessanis xiqqoosee dadhabbii wayitu keessatti mul'ata waan waa gadditannatti fakkaata tariisa gurbattii sana badhaastan gadditan ta'e hin beeku malee achi ol deebitanii amma magaalaa hambootti gaafa haasaa gootan kolfaa xabachaa shaxxattanii aadaa keessan uffattaniiti garuu magaalaa dambidelloitti gammachuun fuula keessa irraa dhabe mee lamman saamee wal cinaa qabaa mee ilaalaamee boshime maaltu ta'e waan jedhuntu ofii kooti shakkaa ture magaalaa dambidelloitti maaltu isaan mudate jedhe mee kan magaalaa hamboo ilaalaamee boshime warri hamboos abbootiin gadaa jaarsoleen biyyaa magaalaa hamboo irraa magaalaa gudan irraa akka olii galaatti godina shawaa lixaa irraa warra asitti argamtan hundi keessan iyyuu baga haala kanaa wal agarree simannaa ho'aa hamilee namatti toru ergama caalmaatiif nama qopheessu waan nu gootaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Jijjiiramatu gidduu jira jechuudha amma akkaataa isin waltajjii magaalaa hamboo sana gaafa dhattanii bantanii fi kan dambidelloo sanatu waladda natti ta'e obbo Shime
mirkaanaan isin jiru sagantaa kana fakkaatu sagantaa waanu qopheessanii jiraattonni magaalaa dambidallu naannoo qellem wallaggaa hin jinne maal akka ta'e hin beeku kanaafin lammansaa kana wal cinaa qabeenitu guyyaama tokko keessa sila ammoo utuu hin dadhabdan immoo hin jenne ganama ture inni kan dambidallu inni kun immoo galgala ture waan ta'eefi mirqaanaan isin irraa dhabe boshime ko maal akka ta'e garuu waan tokko natti tole boshime yeroo baay'ee uummanni dambidallu gaafa yeroo obbolammaadhaaf doktor abiyyi naqan sanasi harka walitti rukutan waan isaanii hin guunne wayiitu jira waan garaa isaan wayiitu jira waan dudduubatti hafe tokkotu jira harka walitti rukutanii isin waltajjiirra dhaabbattanii uummata akka inni harka rukutu yaadachiisuun keessan immoo baay'ee natti tole. Kino kana fakkaata obbo Shibe. Barbaachisu. Dachee tasfaa illee. Yeefidiri xaqlaa imisti. Lamaala tawaddaala. Hedduu galatoome obbo Shimallis baay'ee si galateeffannaa egaa. Muummichi ministeeraa ergii gara aangootti dhufanii kun yeroo sadaffaa isaaniiti kan isaan gara dambidalloo dhaqanii keessumatti yeroo isaan jalqaba bolammaa wajjin dhaqanii namumti harka walitti rukutudha maali nuti uummata dambidalloo akkasittiin beennu maal taatanii haamileen qabdanii jechaa turan muummichi ministeeraa har'a garuu obbo Shimallis bakka sana dhaabbattanii waltajjii dudduuba gootanii akka uummanni yaadatuu fi fiicheringii nuu galuu keessaniif hedduu galatoomaan isiniin jedha. Baay'ee namatti tola waa'ee imala keessanirra gammachuu guddaan qaba isin imala gara oromiyaa dhiyaatti gochuun keessan waa'ee misoomaa waa'ee karaa ijaaruu waa'ee biyya ijaaruu waa'ee karaa walitti fiduu kanaafi yaada isin qabdanii yoo dhugumaan hojiirra oola ta'e yaada eebbifamaadha yaada baay'ee namatti toludha baay'een isinitti gammade garuu waan tokkotu jira xaqqalaayi ministeera waan tokkotu jira uummanni dhiya oromiyaa keessumatti uummanni wallaggaa. Waggoota sadan ergiisin gara aangootti dhuftanii rakkoo nagaa rakkoo hamaa keessa jira uummati kun qotatee makarfachuu hin danda'u nagadee manatti galuu hin danda'u rakkoo baay'eetu uumamaa ture ijoollee baay'eetu dhumaa jira abbootii baay'eetu rakkachaa jira nagaan qabu nagaan qe'ee kana keessa hin jiru nagaan ganda sana keessa hin jiru karaan utuu hin ijaaramin dura garuu kamtu dursa nagaatu dursa. Nagaan yoo jiraate kan namni karaa kanarra ba'ee galuu danda'u nagaan yoo jiraate kan namni karaa kanarra ba'ee nagadachuu danda'u nagaan yoo jiraate namni kan karaa kanarra deemee dhaqee barachuu danda'u nagaan yoo jiraate namni karaa kanarra deemee dhaqee qabeenya isaa waan oomishe oomisha sassaa gurgurachuu kan danda'u maal ta'a yoo nagaa kanaafis akkuma amma waa'ee karaa hojjechuu kanaaf yeroo laattanii achi irrattan kana waa'ee nagaa kanaafis ganda sana dhattanii manguddoo walitti qabdanii warra bosona jiran wajjin teessanii mari'attanii. Nagaa waaraa uummati kun akka inni argatu yoo irratti hojjetan uummati kun nagaa na jiraatu rakkoo hamaa keessa jira uummati keenya sabni keenya rakkoo hamaa keessa jira oromiyaan dhiyaa kun rakkoo hamtuu keessa jira kanaaf egaa isin waliin teessanii afaan tokko dubbattu isinis oromoodha warri bosona jiran kunis oromoodha ilmaan abbaa gadaa ofiin jettu warri sunis ilmaan abbaa gadaa ofiin jechaa jiru. Ergii ilmaan abbaa gadaa taatanii afaan tokko dubbattanii teessanii mari'attanii uummati kun akka nagaa argatu yoo wajjin haasoftan maaluma qaba. Uummati keenya rakkoo hamaa keessa jira hojiin ammas hin garuu karoorfattanii deemtaniif immoo galata guddaa qabdu kanumaanis wal qabatee haasaa dooktor abiyyiin yeroo shaambuu dhaqan godhan irratti namoota baay'eetu miidiyaa adda addaa irratti yaada kennachaa jira daawwattoota keenya ergaa gabaabduu kana booda wal deebina. Waggoota 2008 oliif hojii abukaattummaa amanamummaa fi qulqullinaan hojjechuun maamiloota isaa biratti beekamtii fi jaallatamummaa guddaa kan gonfate goobanaa indaa asooseet waajjira damee magaalaa shaarlek noorz keeroolaayinaatti banachuu isaa gammachuu guddaan isiniif ibsa dhimma balaa xiyyaaraa dhimma balaa konkolaataa dhimma maatii dhimma immigireeshinii akkasumas dhimma yakkaa yoo qabaatan yaaddoo tokko malee nuquun namuu dandeessu lakkoofsi bilbila keenyaa 1888 goobanaa 5 yookaan 1888462635 irratti yoo bilbiltan nu argachuu dandeessu odeeffannoo dabalataa fuulli weebsaayitii keenyaa www.goobanaa-law.com irratti nu quunnamuu dandeessu goobanaa & Associates.
Gobana and the associate Gudda Singalate Fana Saganta Guyara, sponsor Gochu Kesanin, Hasa, Y, Goa, me Olin Lal. Natti Manituan Kanandro Arsi Kesa Nama Goa to Kosujara, Goa Bekam Goan Kun Lench and Ajesa Jadet Bosana Demi Bosana Demi Isabosanagalu Lench in Yatin Lench and Yata Musa Omani Kesa Bea Demisunim Beku Harris Lenchas at JC Debiajarite Boris Lench Lama JC to Fajarite The Koture Motuman go to Masa Amberif, but as in none, but as of Lench at Jessica was head to fight. What go God and Namicha Lench at Jessica Mega Musana Suegu, Namichis in Devine, Lenches in Dufin. Hasan Doctor Abiyukun Akanati Himameteran, Akan Namara the Gate, Akan Gorfamet. Enyu tu gorsa doktor abijin gorsan sani enyu kana makana manno isinifan nis gorsan sani yero amma kana enyu ra akkanati imamet namicha gowa to kotu arsi ke seture namichu gowa kun lencha ajesu dake kaste jeccha kana fudani abalu anjere jeccha kana fudane nama wolti busa ganda wolti busa oromo to kuma oromo tifamada achi wollega ke sarake waye arsi dubate doktor abijin oromo addan qodu da wanta jeram wamba eta sajir animo Yada kan amfalla kaba to kumman oromo hasa doctor abiyitin amfallo sindigamus hinqabus to kumman oromo iga qabsawto oromotin ijaramte sababi doctor abiyin wollega ke sedekani waye gowa arsi rahasa anif to kumman oromo nqabu sababi doctor abiyin magala finfinne ke setani wollega yon neqena ajjes yo anidu emmo abaluf abalutu walittibu akanjedun to kumman oromo hinqabu to kumman oromo kanani madalam to kumman oromo motolin darban minilik rakase haile sillase dabalate dargi dabalate mallazena wi dabalate hammi worrikun to kumma oromo ijaru daf qabsa amiti to kumma oromo dabam sisu daf wonti sanin gode denjiru garu to kumman oromo dabamun dandeñ to kumman oromo iga qabsa wato oromo ti walitti ijarame Hiddi Kenya lafa keessatti walitti ijaarame jira wal keessa galee jira haasa doctor abiyyi kanan oromo tu walitti bu'a haasa doctor abiyyi kanan tokkumma oromo takkasaayit tani worri yaaddoftani yaaddeena jechuun barbaadanimmo doctor abiyyi tokkumma oromo cimsu danda'amale tokkumma oromo diiguun danda'u kanan isani waan kana ol hama biraayo dubbatani yu oromo tokkummaanse diigamuun dandeessu kanandro obulamman fas na yadadda shashaman ne dakani maluma barbadu wallegge ke setikantu ta aji chaturan yero sanaf nama arsir yero sanaf wa walti busu fakkat garu kun to kuma oromo digu ndandaw kashalebbo ta nama arrabsitu fidani badasun to kuma oromo digu hintaw to kuma oromo dige qabsaw ta kenya foundation isatu cimar foundation isatu ijara mejir igan ijara me qabsaw ta qaqalidan ijarame nadi gamadatin ijarame waqo gututin ijarame jarra abbagadatin ijarame jirnal taddese birrutin ijarame barotum satin ijarame qabsaw ta ciccimodan ijarame tokkuman oromo shinigatinam sagalt bakkat kotti waregame tokkuman oromo sanan ijarame tokkuma oromo doctor abijin kana hasanini hindigamu isinin jechudaf tokkuma oromo digu dandaw abbam tifede go fe has e tokkuma oromo indigam de cekana mo fuude jawari njedan jettani mo worri artadi jojiratari woli njeccu zani kana politika da jawaris kana cala je chani ture kana cala je chani ture doctor abigidan ijolle malles malo gowa kana wan baaye woli njeccha turan kana tihin ipatina siyasa da worri mata wallu siyasa waladan kana ke sagaru waye to kuma oromo fidun num barbaachisu isinin jeccu koti hasan kana kana duwa mitin hasa doctor abijin hasan baaje ke sa marfen num majira marfen injira kana titenye dipanne yote kana titenye mata dukumne yote bakkayan ne sanaga undandey hasa doctor abijin bakka addaddatti godan ke sa tiyo tin taltan ilalta wan baaye jira mas hambotti gegefa arba fi saretu olla jiratu Guyato ko ganama ganama buna wala wamu guyato ko arb ulfai injraitin sareni sulfai injraitin jesani bodde sareni des arbi daumiti ulfishe mullat jeja bodde amma sare lamafades
Jesa kalbote ammas sarensa dafade set arba bredemte mali ugaul fofte tamu mai niwansa ano sa dafada anjira kan kemi retin arbi kanin lufaye juru arba male saremiti yeron yeron ando lafasocha addunyatu asgaragale mucha kolala akka kesa namiti etenjedam Hasa Dr. Biyin Hasa ankana magala ambottis yofune wambra tijjira wamba etekenu dende arbaf saren ollagaltu yero saren desu malakato yero arbido malakato ew saren ew arbi ambo kesetasan ollana mbo enyu enyu dande chajeru yo jenne wamba etiku dende garu kan tetenye di pachukamna tenye kan timata do kubukamna tenye kan atakaro wal kabachukamna tenye kana no mowal cokolu kamna male hasan sana san unduma kedet waye wacha waye mali akasanti ma wachu akadola akabri ibala ma ke sike setti ulfaachu wanti sana sa wan bayed kanati tenye de kubun kam hasan nitu wangochu kamno godurum wangochu kamno godurum hasan san hasan mal jijiru danda wan baaje to asame wan baaje dubbatame hasada wanti jijira mujira we believe in action kanafi gonta kanatin ibatina kunto kuma oromo digun dandau to kuma oromo facasun dandau addannu digun dandau nuti hiddakeenya tu cimara cimumma sadu wamiti lafake sa hiddaga difagefate hiddichimmo walke sa galejira to kuma oromo akasechu akasettu badda obodammake mako no meser basaye to kole nagefan ya dabale de mamu ya dabale de mamu ya dabale de mamu ya dabale de mamu sirba gasi sirba ne bodammaken magala dan bidallot sirba si sirban sirba sirbu sani ke samodu wamit hasasa na sa anke setti mo marfe to ko mo ummata kanatti nyakkura ne de manjechu wan kana andura social media ke setti hasumne hasumne de bar hasa ame darbame maqa ummata dan bidallok maqa haddesu maqa ummata diya wallega maqa haddesu da wanti godame obodammake wal tajirata sani bon wan magar rundu matgarun harkate nya wal turkuna kan turla ተማሪዎች የሚሰጉበት ወጣቶች ሴት ተማሪዎች የሚታፈኑበትና የሚሰጉሩበት በጅጉ መሆን የለበትም ደምብረሎን ቢየዱ በርቶት ትቋን ፈመኒ ደምብረሎት ቢየ ይጆለን በርቱን ትቃኖፍቱዳ ከመጆለን ዱባ እንሳን ቡተማን ጀረንኩን ወሪ አፈነ መንጀረምኩን ፊልሚ ሳይሮደር በረት ዱበነራ ኪጂቢ ሳበከ በጅራይቹዳ ሐረዩ እነመንሳን kawan ummat kuni ijo liberato to dobra da ufef kabajan kamne techudo sirbas ni sirbuta na ento sirbas si sirbe ya dabale simamu ya damale simamu jere mosinimo sitti waqara echudo filmi kana kana ndura garrer kino mate jolle yaw qedist ga shababa ye ni wolajo abatwa ne ye asraya kfil tamari nat ejo foto izaw itayunyalna ye so lich malat qedist yetinyawanat ሽዋይስ እስቲ የትኛዋ ናት እስቲ ግለጹልኝ እስቲ ማለት ጭናት በዚህ በቀኝ ያለችው ሽዋዬ ማለት በግራ ያለችው ናት ያው ሂደቱ ትንሽ የልብ ኬዝ ስላለባት ባለቤቴም እንደዚህ ራሷን ስለሚያማት ወደ ጸበል ቦታ ሄደው ዳንግላ እንዲመሩ ትልቅ አባት አሉ ወደ ጸበል ቢመሩ እነሱ ሄደው እንዲመሩ ሰደድኳቸው በ29 ሮብ ቀን ማለት ነው። ከሄዱ በኋላ ሮብን ሐሙስን አርብን ቆይተው ቅዳሜን እሁድ ጧት 5 ሰዓት ላይ ባለቤት ይመጣች ልጅስ እንዴት ነው ይጥለሻት መጣሽ ስላት ጠፉኝ ያሳ ቺፕስ ንግዛ ብለው ጠፉኝ ቀዳሚ ለት ይጠፉኝ አላገኘዋቸው ከነጋ ማቲኒ ጆለ ቅድስቲ ፍሽዋይ እንተልጀረመንኩን ባርዳርራካኒ ጠበላፊ ዳንግላ ደቀን ዳንግላ ከሰት ጆለንኩን ለማምቡ ተመኒ መጋላፍን ፍነ ከንፈን መቃ ኡመተ ደምብለሎ እቲን ጥሬሱ ፊልሚ ደለገመቹ ማሊፎ ቡደመቄ መኮኑ ናኖ አማራ የሮባ ጀለቀን ትረን ማሊፍ ሬፈ ጆለ ኦሮሞ ዩኒቨርሲቲ ደዳ ከሰት አጀፈመኒ ሬፍ ሳኒ ማነት ገለራን ዱበን filmi sa dubbata filmi sa godame ragaru dubbato wechu
filmi sak inde fatan ran dubbat wechu akuma kanane tu obbushi mallis abdi za fundrat doktor abiyi fundrat tu akasitin ummata maka hadde sechu akko akko oromo tikun namatin nagamu dirqama citalachun qabdumat lemmi kete ummata kun dembedellon biya ijo len durba itte ukwam fam takasen intane filmi kanaga ijoolleen kun ijoollee warra ukkaanfaman jiran kana keessa ijoolleen lamatu baardaar irraa akkasittiin filmiin qophaa'e finfinnee kunoo akkaataatti galan dhaggeeffadha. Silkuta qaarrata sanyo maksanyo betigisti xabbaqni issuwa ebaalebiiti gwaddenyaa baardaar silaallech lezaa hidaa yihoonaali emiil gimmit silanabbaran taragaagtan sanyonaa maksanyo xabbaqn roob xaat dawwulaa አዲስ አበባ ፖሊስ ኮሚሽን ነኝ ያለሁት ብሔራዊ ደህንነት ነኝ ብሎ በለጠ አስማረም ይባል ደህንነት ይዞን ሄዷል ከናንተ አልፎ ቤተሰባችሁን የሚለውጥ ስራ ነው ወስዳችሁ ማስገባችሁ ብሎ ይዞን ሄዷል መጋላፍን ፍንዴ ፖሊስ ኮሚሽን ራብልብል ቴቪዮን ለንኩን dangila bakasan tabalaf dakani daga namni den neti ke sojjetu motumma kana fojjetu ijolle kana hojji isinin mati ke sangederun isinif qabajere ijolle kana fudede mechur filmi amadan bidello jeda mukun kandala gamechur kana wagame qadrotta son harras obodamak an kaharatitu ittin ummata sammu ke sadaw barbadu isin waye sirba ilaltan waye inni wollega farse ilaltan waye abdisa agafa sammu ke sanke sadu faychur harragaru ijollem barattoti bakkasan itti yemi misagubbet bota yemi taffanubbet bota qe ijollen itti ukkanfamtu qe barattoni itti qanfatan qe barattoni itti baqatan taun qabu zinja Addis Ababa police gebtanal ba 13 qatoru allen aqabi higizotal gudayun yalech min adirgen tabal dengidollo ከታፈኑ ከታገቱት ልጆች ጋር አብረን ነበርን ብላችሁ በሉ ተብለን ነው አንልም ስንል የተሳሳተ መረጃ ስለሰጣችሁ ብለን ወደ ፖሊስ ክስን መሰረተባችኋልን ታሊያ ተናገሩ ሲባሉ ስንባል አንናገርም ስንል ወደ አዲስ አበባ ፖሊስ ወስደው ክስ መስርቶ አስገብቶን በለጠ አስማረም ይባል ሰው አስገብቶን ተሰወረ ብላኝ አከሲን በለጤ አስማሬ ነው መጀደም ነው ሞቱማ ወደለኩ ደረነቲ ከሰ ነው ወጀቱቱ ቅድስቲው ሸዋዬ ከና ዳንግላራ በከጠበላት ይፉዴ አከ ኢጆሌ ደምብደሎ ዩኒቨርሲቲ ከሰ ቡተመቲ ዱበዳ የደም ሆሪን ከፈለመ ፍደቅ ፊልሚ ከነቱ ሐራ ኦብደመቀ መኮኑን እጣና ሙሚቸ ሚኒስቴር ኢትዮጵያ ደምብደሎን biyya ijoolleen itti ukkaanfamtu jira fiilmii dheengadde dalagame tuffii ummatichaaf qabanisa kana kanneen jechaa jiru maaliif tuffatan tuffachuun isaanii sirriidha hayyuun naannoo sana keessaa ba'u waliin galu akkuman jalqaba qoosaa irratti isinii jechuudha waan isin waliin galleefitu qe'een keessanitti akkas ummati keessan tuffatamu waan isin tokkummaa hin qabneef akkas qe'een keessan tuffatamu oromoon abdii isinirra ka'atee warra baratan jennee isin barumsi overdoosii isinitti ta'e akkuma nama draagin overdoosii itti ta'u akkuma nama dhugaatiin overdoosii namatti ta'u barumsi warra overdoosii itti ta'e sagalee tokko hin qabne walii galuu hin dandeenye walii galee har'a ummata kana rakkoo keessaa baasuu hin dandeenye ummati isaa qe'eessaa irratti uffatamaa jechuudha fiilmiin irratti dalagame har'a kun isiniif qaaniidha warra qe'ee kana keessaa ba'eef warra hayyoota ofiin jedhu warra qabsaa'ota ofiin jedhuuf kun qaanii guddaadha ummata kana akkasisin kattuffatan jechuudha haadha keessan abbaa keessan ummata warra utuu hin baratin isin barsiise kanatu akkas tuffatame jechuudha fiilmii dalagame kana dhaqanii qe'eessaa irratti dambidalloon bakka ijoolleen ittiin butamne haala kanaan tuffatamtani jirtu haala kanaan qe'ee keessa keessa dhaqanii isinitti qoosaa jiru isin waan biraatii fi ata karoora jirtu miidiyaadhaan waliin galtan lama taatanii bakka tokkotti walii galuu hin dandeessan tokkummaa hin qabdan afaan tokko hin dubbattan kun tokko dubbata qoosaa keessatti isinii bilaalamsa akkas jechuudha fiilmii isii irratti dalagamu nama gaddisiisa pirezidaantiin naannichaa obbo Shimallis osoo achi jiran jechuudha kijiba akkasii ammoo kijibamu jechuudha haala akkasii deemaa jira ammas isinaa tuulee ummata kana
gara tokkummaatti fida warra ummata kana maqaa addeessu yaalu ummati kun nagaa barbaada ummati kun tasgabbii barbaada ummati kun akkuma iddoo kamii misooma barbaada misooma naannoo kanaa caalaa nagaa ummata kanaaf hojjedha haamsi koo har'a isiniif qabu kana gingilchaan guyyaa har'a isiniif qabu kana yaadi isin fudhattanii deemtan baay'ee gaarii magaalaa amboon niiwoorkii gochuudhaafi abjuun keessan galma akkasinii ga'u isiniifan karadha waan barbaachiseef isin cinaan dhaabbadha garuummoo nagaa waara magaalaan niiwoorkii fakkaachuu duwwaa miti nagaa qabaachuu qaba uummatichi oromoon nagaa qabaachuu qaba akka ilmaan abbaa gadaatti ta'an mari'adha furmaata itti godha rakkoo uummanni keenya keessa jiru keessaa baasuudhaaf ta'aa dubbadha ta'aa mari'adha afaan tokko dubbattu simaabaloon isin gidduu hin jiru. Daawwattoota dhaggeeffattoota qaanqee show gingilchaa keenya marsaan 45ffaa guyyaa har'aaf qabnu asumarratti goolobnee jirra waan nu daawwattaniif guddaa isin galateeffanna sagantaan keenya yoo sitti tolte hiriyoota keessanii waliin jiru hin dagatanaa isiniin jenna nagaa waaqayyoof nuuf jiraadha.